televizyiniif reediyoodhaan sa'aatii kanatti isin biraan ga'uudha. Tamsaasa keenya har'aatiin marii dhimma banamuu manneen barnootaa fi of eeggannoo dhibee koovidiin wal qabsiisuudhaan isin biraan geenyu ta'a. Qophii keenya har'aatiin istuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti keessummootaaf affeerrannee jirra. Keessummoonni keenya har'a mata duree kana irratti waliin mari'annu Dr. Tolaa Barisoo hoogganaa Biiroo Barnoota Oromiyaa akkasumas Dr. Mangistuu Baqqalaa hoogganaa Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaati. Jalqabaa dhimma kana irratti akka nuun waliin mari'annuuf yeroo qabdan irraa nu qooddanii asitti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Isinis galatuuma. Egaa akkuma beekamu babal'achuu dhibee koovidiin wal qabatee manneen barnootaa yeroo dheeraadhaaf cufamanii akka isaan turan beekamaadha. Kanaanis wal qabsiisuudhaan haalli jiru maal fakkaataa ammoo qophiin jiruu fi waan jiru bal'inaan kaasnee wajjin mari'annaa jechuudha. Mee akka yaada ka'umsaatti Dr. Mangistuu irraan jalqaba. Mee akka idil addunyaattis haa ta'u akka Afriikaaf biyya akkasumas naannoo keenyaatti yeroo ammaa kana haalli dhibeen koovid irratti argamu maal fakkaata? Kanarraatu jalqabne. Baay'ee galatoomi. Akkuma ati kaaste ji'a bitootessaa darbeerraa kaasee biyya keenya keessatti erga vaayirasiin kun argame akka biyyaatittis akka naannoottis hojiin babal'aan hojjetamaa turanii jiru. Yeroodha gara yerootti hoggaa laallu vaayirasiin kun tatamsaa'inni isaa yookaan facaatiin isaa baay'ee dabalaa dhufee jira. Agarsiistuuwwan akka addunyaatittis akka Afrikaatittis akka biyya keenyattis jiran hoggaa laallu haalli itti lubbuu namaa dabarsaa jiru gadi bu'aa dhufee jira. Yeroo ammaa addunyaa irratti nama 100 keessaa nama gara 3 ka ta'u lubbuun isaa ka darbaa jiru addunyaa irratti hoggaa laallu jechaadha. Ka Afrikaa hoggaa laallu 2.4 yookaan lubbuun namaa tuqaadhaan ibsuun baay'ee nama rakkisaa garuu gara 2.4 ka ta'u ka jiru. Gara Itoophiyaa garuu hoggaa dhufnu baay'ee gadi bu'aadha. Gadi bu'aadha hoggaa jirru 1.6 lamaa gadi ta'uusaa kan namatti agarsiisu jechaadha. Lakkoofsan agarsiisuudhaaf naannoo keenya keessatti haga ammaa qorannoon laaboraatoorii geggeeffame 200,000 fi 1,433. Kana keessa namoonni vaayirasiin kun irratti argame 13,665. Kana jechuun namoota qoraman 100 keessaa nama 7 irratti vaayirasiin kun argamaa jiraachuusaa kan namatti agarsiisu jechaadha. Kanneen keessaa parsantaa 60 ka ta'an yookaan 8,231 ka ta'an dhibee kana dandamatanii bahanii jiru jechaadha. Wiirtuu yaalaa keessaa bahanii gara mana isaaniitti galanii jiru. Kun akka addunyaatti hoggaa laallu akka Afrikaatti hoggaa laallu baay'ee guddaadha. Namoonni dandamatanii dhibee kanarraa fayyanii bahan parsantaa 60 gahuunsaa yeroo ammaa abdachiisadha. Kun akka naannoo keenyatti ka biyyaattis baay'eensaa waluma fakkaata. Asuma wal qabsiisee waan tokko kaasuu kanan barbaadu carraa waaqni nuu kenneenis hojii nuu hojjenneenis namoota qabaman kana keessaa parsantaa 92 ka ta'an mallattoo tokkoyyuu hin qaban. Kun baay'ee guddaadha. Dhugaa jechuudhaaf biyyaan biraati irratti akkanatti mul'atu. Saayinsiinis akkanan jedhu. Garuu ka Itoophiyaa kun adda ka jedhamaa jiru parsantaa 92 mallattoo malee ta'uunsaa baay'ee kan nama jajjabeessuu fi irratti hojjechuu akka qabnu kan namatti agarsiisu. Dhibee daddarboo ta'een namni lubbuun isaa darbuu hin qabu. Yeroo ammaatitti maaliif dhibee daddarboon amalli isaanii ittisuun hin danda'ama. Ittisuu dadhabame immoo to'achuun hin danda'ama. Garuu haga ammaa ji'a bitootessaa irraa kaasee namni 111 lubbuun isaa darbuusaa naannoo keenya keessatti jechaadha. Ragaan amma jiru kan namatti agarsiisu akka ta'e. Waan tokko kaasuu kanan barbaadu yeroodha gara yerootitti haalli facaatii dhibee kanaa maal fakkaata ka jedhu ragaadhumaan deeggaree agarsiisuudhaaf ji'a adoolessaa keessa nama 934tu vaayirasiin kun irratti argame ji'a tokko keessatti hojiin hojjenneen jechaadha. Ji'a hagayyaa garuu hoggaa laallu nama 5,048 ka ta'u vaayirasiin kun kan irratti argame kun hagam akka dabalee laaluu hin danda'ama. Ji'a fulbaanaa keessa 5,413. Kana jechuun fulbaanaa gara adoolessa gara fulbaanaa hoggaa dhufnu dachaa 6 vaayirasiin kun dabaluusaa kan namatti agarsiisu. Garuu lakkoofsuma laaluu qofa odoo hin ta'in eenyutu saaxilamaa jira? Umuriidhaan maal fakkaata? Saalaan maal fakkaata jennee hoggaa adda baasnee ilaallu
Saalaan namoonni qabamaa jiran parsantaa 70 akka ta'u dhiira. Maaliif akkana ta'aa jira akka jedhus ilaaluun barbaachisaadha. Dargaggeessi yeroo baay'ee dirree kan oolu, iddoo uummanni wal ga'u kan oolu dargaggeessa sanuu dhiira. Of saaxiluun ofumarraa jalqaba jechaadha. Of eeggannoo gochuu dhabuun waan tokko cabsanii deemuun kallattii kennamus hojiirra oolchuu dhabuun gara dhiiratiin gara dargaggeessota kan mul'atu waan ta'eef of dagachuun hin jira. Akka qabamanis parsantaa 70 akka ta'an dhiira ta'uu isaa kan namatti agarsiisu. Umurii fi mana barnootaa kana gara boodaatti deebi'a. Keessattuu umuriin isaanii waggaa 14 gadi ka ta'an namoota qabaman keessa gaheen isaanii parsantaa 5 qofa. Umuriin isaanii waggaa 14 gadi ka ta'an. Kana jechuun ammas kan irratti mari'annu mana barnootaati. Mana barnootaa keessa immoo ijoolleen umuriin isaanii eessaa amma eessaa gahuu kan jennee ilaalluu ta'e baay'een isaanii toora kana jiru waan ta'eef namoota qabaman keessa gaheen ijoollee baay'ee xiqqaa ta'uu isaa kan namatti agarsiisu mallattoo isaan agarsiisaa jiraniin gara boodaa itti deebi'a jechaadha. Galatooma kabajamtoota hordoftoota OBN kan isin hordofaa jirtan tamsaasa keenya kallattii banamuu manneen barnootaa fi dhibee of eeggannoo dhibee koovidiin wal qabsiisnee hooggantoota biiroolee wajjin mari'achaa jirra. Gara Dr. Tolaattiin dhufa. Egaa sila mata duree keenya irrattis kaasnee jirra. Dhibee kanaan wal qabatee of eeggannoodhaaf manneen barnootaa cufamanii turanii bara darbee mee waliigalaa manneen barnootaa akka deebi'anii banamanii fi akka biiroo barnoota Oromiyaatti qophiin jiru haalli waliigalaa jiru maal fakkaata? Galatooma. Egaa dhibeen kun biyya keenya irratti qofa odoo hin taane addunyaa irratti dhibee mul'ateedha. Dhibeen kun biyya gara 190 akkas ta'anitti eega mul'ateen booda addunyaa irratti barattoonni waliigala biliyoona 1.6 ta'an manatti deebi'anii jiru. Gara biyya keenyatti soo dhufnee barattoonni miliyoona 26 siistama barnootaa keessa jiran manatti deebi'anii jiru. Oromiyaa immoo fudhannee barattoonni miliyoona 10.6 manatti deebi'anii jiru. Isaan qofa odoo hin taane barsiistonni hojjettoonni caasaa barnootaa keessa jiran hojiin ala ta'anii jiru sababa dhibee kanaatiin. Kun immoo maal uumee jira? Inni dura barattoota irratti rakkoo qoor qalbii uumee jira jechaadha. Barattoonni cinqamuun, dhiphachuun, dhiphinni sun immoo gara maatiis deemuun dhufee jira. Kun ijoolleen waan tokko darbee bakka tokkotti immoo araada waan hin taaneef saaxilamuun haalli itti mul'ate illee hin jira. Kanarra darbee ijoolleen shamarranii lakkoofsi isaanii salphaan taane gara fuudha feerumatti haalli itti deeman uumamee jira. Gara biraatiin immoo dhiibbaan tuttuqaan koorniyaatiinis wal qabatee wanti riipoort ta'e waan baay'ee jira jechaadha. Kanaaf haala kana keessatti dhaabbanni fayyaa addunyaa biyya baay'ee kan gorsaa jiru manneen barnootaa haaluma jiru kana keessatti of eeggannaa godhanii kan hin banamne yoo ta'e rakkoon koovidiin 19 fide caalaa rakkoon ijoollee irra ga'uu danda'u rakkoo qorqalbii fuudhaaf heeruma tuttuqaa koorniyaa kun dhiibbaan inni fidu baay'ee ulfaataa akka ta'e waan tilmaamameef manneen barnootaa haala of eeggannoo qabaniin pirootokooliin of danda'e bahee pirootokoolii hojjennu wanni isaan eeggachuu gochaan of eeggannoo isaan gochuu qaban godhanii akka banaman kallattii taa'een biiroon keenyas inni dura barataan keenya akkuma duratti kaasee kan biyyaa wajjin wal bira qabnee yoo ilaallu kan biyyaa gara miliyoona 26 ta'u keenya miliyoona 10.6 kun lakkoofsa baay'ee guddaadha jechaadha. Akka biyyaatti yoo ilaallu barataan keenya guddaa ta'uu isaa waan beekneef dursinee dhibeen koovidii kunis guutummaan guututti hin badu garuu haala hin banne keessatti akka barnootas jalqabnu duruma waan tilmaamneef wanta baay'ee ifaajjii baay'ee gochaa turre ifaajjiin gochaa turre uummata keenya wajjin taanee daree dabalataa hedduu ijaaruu barbaachisaa ture. Kanaaf ganna kana keessa daree 33 siqu ijaarree jirra. Ijaarsi kun sadarkaa garaagaraa irra jira. Lakkoofsi nan tuqe kana keessa parsentiin 76 ta'u guutummaan guututti kan xumurame. Parsentiin 24 garuu sadarkaa adda addaa irra jira. Kanaaf tokko daree dabalataa kana ijaaruun barataa walirraa siqee akka baratu isa gochuun tureera. Bakka tokko irratti immoo manneen barnootaa jiranis suphuun
daree immoo tajaajila biraatiif oolaa turan kan namoonni akka waajjiraatti kilabiin adda addaatti fayyadamaa tures isaan sanis daree sanis qopheessuun hojii kana hojjechaa turre. Dabalataanis immoo bakkee danda'amutti bishaan galchuun mana barumsaa keessatti iddoo baay'eetti bishaan haalli itti galchine hin jira bakkee danda'amutti jechaadha bakkee bishaan jirutti. Karaa biraatiin immoo ijoolleen qulqullina isaanii eeguun barbaachisaa waan ta'uuf manni fincaanis haalli bakkeen itti ijaarame bal'inaan ni jira. Akkasumaanis immoo rakkoon barsiisaa nu quunnamuu waan danda'uuf keessumattuu boodaanan ibsa barataan meeqatu daree tokkotti barata kan jedhu baay'ina barataa keenya yaada keessa galchuudhaan barataa kana daree tokko keessatti barataa 25 qofatu barata waan ta'eef barataan kunis kochoon barata waan ta'eef barsiisaan wayitii danda'ullee barsiisee yoo kan itti fufu ta'ee barsiisuun kan itti fufu ta'ee ammas hir'inni barsiisaan quunnamuu waan danda'uuf isa kanaafis tokkoffaa barsiisonni kolleejjii keessa jiran barsiisota gara 25,300 harkaa qabna. Barsiisonni kun dafanii kolleejjiitti deebi'anii barumsa isaanii xumuranii qormaata akka fudhatan warri kolleejjii waggaa sadaffaa jiranii haalli amma kolleejjiitti deebi'anii tuutoriyaalii dursanii fudhataa jirantu jira. Akkasumaanis immoo barsiisonni soorama ba'an baay'een isaanii soorama ba'an fi akkasumaanis warri eebbifamanii jiran yuunivarsiitii irraa kolleejjii garaagaraa irraa sabjektii adda addaa barsiisuu warri danda'an warri mala baruuf barsiisuu beekan hojii tola ooltummaatiin hamma rakkoon kun darbutti akka tumsa godhan waamicha gochaa jirra. Egaa qophiin nu gochaa jirru kana gara biraatiin immoo biiroo fayyaa wajjin taanee bulchiinsa sadarkaa naannoorraa ka'ee kan sadarkaa xaanaa pirezidaantitti qindeessaa kilaasteraa hawaasummaatiin hoogganamu koreen dhaabbatee jira. Koree wal fakkaatu godinatti magaalatti aanatti hamma mana barumsaa ga'u koreen dhaabbatee jira. Galmeen baratas bifuma wal fakkaatuun itti deemamaa jira. Galmeen barataa gara mana 80 keessa gallee jirra amma barattoonni mana barumsaa dhufanii galmaa jiru. Gara biraatiin immoo manni barumsaa oduun banaminiin dura maaskii ijoolleef ta'u ijoollee kutaa tokkorraa kaasee ol jiraniif maaskiin mana barumsa mootummaas haa ta'u mana barumsa dhuunfaa keessatti hojjetaafis barsiisaafis barataafis dhiyeessuuf isa san raabsuuf oomisha keessa galee jira. Isa san kan raabsinu ta'a. Kanuma wal qabatee teessoo barnootaa keessumattuu manneen barnoota sadarkaa lammaffaa fi daree dabalataa ijaaraman hundallee yoo ta'uu baate amma tokko gargaaruuf qophii kana wal fakkaatu kana gochaa jirra jechaadha. Tole nan deebi'a dooktar. Meegaa dooktar Mangistuun akka hoogganaattis akka ogeessa fayyaattis banamuu manneen barnootaa wajjin amma akka inni banamu murtoo darbeeni qophiin taasifamaa jiraachuu isaa dooktar Tolaannoo kaasaniiru. Akka biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti yeroo manni barumsaa banamu sadarkaa adda addaatti of eeggannoo akkamitti taasifamuu qaba dhibee kanaan wal qabate? Dhugaadha. Akkuma duratti kaa ture sodaan adda addaan jira. Gara maatiitiinis sodaan hin jira. Gara barsiisotaatiinis sodaan hin jira. Garuu qabatamaan waan tokko kaasuu barbaada. Ogeessonni fayyaa balaa dhibee kanaa odoo beekanu jalqabarraa kaasee meeshaan isaaniif barbaachisu meeshaan ittisaa fi to'annoo dhibee kanaa barbaachisu odoon guutamin uummata keenya jedhanii jalqabaa kaasanii amma ammaatitti qabsoon isaan godhaa jiran fakkeenya guddaadha jedheetan fudhadha. Yeroo ammaa immoo yeroodhaa gara yerootitti waggaa laallu dhibeen kun tokkoffaa amala isaa barree jirra. Amala isaa maaliin darbaa mallattoo akkamii agarsiisaa akkamitti to'atamuu danda'a ka jedhu barree jirra. Hawaasa biras hubannaan hin jira. Raawwii irratti aga tokko harkifannaan haa jiraatu malee hubannaan jiraachuusaa qorannoon yuunivarsiitiin naannoo keenya keessatti argaman geggeessan hin jira. Fakkeenya Jimmaa yuunivarsiitiin kan geggeessan hin jira. Wallagga Harammayaanis toora isaaniitti irratti kan geggeessan hin jira. Hubannaan jiru san hojiitti raawwatamuu danda'a taanan dhibee kana wajjin hin jiraachuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf bu'aa guddaa akka qabu itti fayyadama maaskiiti. Mana barnootaa cufuu fi itti fayyadama maaskii fi harka dhiqannaadhaan wal qabatee qorannoon ammaa jiru laalamee ture. Maal agarsiisaa mana barnootaa cufuun muuxannoo dhibee influenza kana dura addunyaa irratti mul'ate irraa ka'eeti ka raawwatame. Ka influenza san wajjin wal bira godhamee waggaa laalamu mana barnootaa sababa koovidiitiin cufuun
du'aatii toora san irratti dhufe xiqqeessuu keessatti gaheen inni qabu parsantaa 2 amma parsantaa 4 qofa. Baay'ee gadi bu'aa ta'uu isaa namatti agarsiisa jechaadha. Kan influenza gara parsantaa 20 gadi buusuu isaa kan namatti agarsiisu waggaa ta'u COVID-19 garuu parsantaa 2 amma 4 qofa du'aatii xiqqeessuu keessatti gahee akka bahe kan namatti agarsiisu. Gahee guddaa taphachaa akka jiru itti fayyadama maaskiiti. Maaskiidhaan wal qabatee mana barnootaa kamuu keessatti barataanis barsiisaan maaskiin godhanne mana barnootaa siruma dhufuu hin qabu. Maaliif qorannoon keenyas akkas agarsiisa kallattiin amma irratti walii galaa jirrus maaskii sirnaan fayyadamuu. Yeroo baay'ee rakkoo akka ta'aa jiru maaskii fayyadamuu irratti itti fufiinsa hin qabu. Namni yeroo tokko fayyadamee kaasee lafa godhee lafarraa harkisee deebisee fayyadama waan ta'eef waan akkana keessattuu xarapheezawwan adda addaa barnootaan wal qabatee amma faalamuu danda'a jechaadha. Tuttuqqaan adda addaa ijoolleen waliin fayyadamu waan ta'eef waan akkasii sun ta'uu hin qabu ka jedhu kaasuu barbaada. Lammaffaa malli ittisaa jennee yeroo baay'ee deddeebinee kakaasaa jirru harka dhiqannaadha. Harka dhiqannaan yeroo adda addaa carraa argadheen kaasatan ture saanitaayizara fayyadamuu caala. Sababni isaa maali? Harka dhiqannaan tokkoffaa vaayirasicha hin ajjeesa, lammaffaa immoo vaayirasicha harka keenya irraas hin qulqulleessa jechaadha. Sababa saniin harka dhiqannaa xiqqeessinee ilaaluu hin qabnu. Asumaan carraa argadheen kaasuu kanan barbaadu COVID-19 xiqqeessuu qofa odoo hin ta'in dhibeewwan daddarboo waan biraa xiqqeessuu keessatti harka dhiqannaan gahee guddaa taphatee jira. Carraa kanaan uummata keenya galateeffachuu barbaada. Miiliyoonaan kan lakkaa'amu baadiyyaa keessatti manni fincaaniitii fi iddoon harka dhiqannaa qophaa'ee jira. Sababa kanaanis dhibee akka koleeraa gara kaasaa baay'ee uummata keenya dararaa ture. Yeroo ammaa akka weeraraatitti isa wajjin rakkachaa ture. Amma garuu hin jiru. Godina tokko irratti nu qunnamee jira. Innuu to'annoo jala oolaa jira. Kanaaf harka dhiqannaa aadaa ta'ee itti fufuu qaba. Mana barnootaa keessatti waan barsiisuu qabnu COVIDidhaaf qofa odoo hin ta'in barataa barsiisuu kan qabnu keessaa qulqullina dhuunfaatii fi qulqullina naannootii waan ta'eef kanarratti sirriitti hojjechuun barbaachisaadha. Kanan biraa kana wal qabatee ilaalamuu kan qabu sirna maqsa balfaa keenyati. Yeroo baay'ee mana barnootaa keessatti balfi adda addaa hin jiraata. Ijoolleen kan itti fayyadaman dabalatee jechaadha. Isa sirnaan hin maqsinu taanaan deebi'ee numti dhibee kanaaf facaatii isaatiif mijataa waan ta'uuf yeroo yeroodhaan inni ka'eetoo maquu qabaa ka jedhu kaasuu barbaada. Isaa ol akkamitti hojjetamaa ka jedhu Dr. Tolaafaa wajjiniinis biiroo barnootaa wajjiniin amma gadiititti kan mari'achaa jirru. Dhibeen kamuu yeroodhaan tajaajila hin argatu taanaan rakkoo guddaa fiduu danda'a. Yeroodhaan tajaajila argachuu ka jedhu kana kaasuudhaaf akkuma duratti kaasaa ture dhibeen COVID-19 kun baay'een isaa mallattoo hin qabu. Garuu immoo waggaa safaramu amma ooyina qaamatii wal qabatee yeroo baay'ee mallattoon isaan agarsiisuu danda'an ooyinni qaama isaanii ol ka'uu danda'a waan ta'eef toora sanitti meeshaan safaruu ooyina qaamatiif fayyadu jira. Infraareed teermoomeetira ka jennu isa fayyadamuun barbaachisaa ta'a. Fayyadamuu qofa odoo hin ta'in kaalibareeshinii barbaada meeshaan sun. Yeroodhuma tokkotti namatti kennanii amma dhumaatitti dhiisuu hin barbaachisu jechaadha. Yeroo yeroodhaan jala isaa deemanii meeshaa san sirnaan hojjechaa jiraachuu isaa ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kanaan ol qabatee Dooktar gidduutti egaa akkas ta'eeti amma kan isin amma kaastanii harka dhiqachuu wajjin maaskii fayyadamuu wajjin akkasumas saanitaayizarii fi kan amma ho'a safaru kanaan wal qabatee akkaataa kamiin manneen barnootaa akka inni qaqqabu hojjetamaa jira. Wanti kun yoon guutamu ta'ee yoo banuun hin danda'ama manneen barnootaa? Sirriidha. Yeroo baay'ee deddeebi'ee dubbadha. Miidiyaa irrattis kaasetan jira. Ittisa balaa tasaa keessatti gatiin malle kan nama kafalchiisu tokko qindoomina dhabuudha. Qaamoleen as keessatti gahee isaanii bahan baay'eedha. Ministeerri barnootaa hin jira, ministeerri fayyaa hin jira, biiroon barnootaa hin jira, biiroon fayyaa hin jira. Sadarkaadhaan caasan keenya amma gadiititti hin jira waan ta'eef waan asumatti walii gallu kan qofa odoo hin ta'in iddoon tajaajilaa gadi mana barnootaati. Akkuma jedhame murteen gama mootummaatiin darbeetoo bittaawwan adda addaa geggeeffamanii jiru.
keessattuu dhiyeessii haguuggii afaanii kana wal qabatee yeroo jalqabaa biyya alaatii binnee galchaa turre. Amma garuu industirii paarkiin biyya keessa jiran kan oomishaa jiru jechaadha. Industirii paarkiin hawaasaa damee adda addaa qabu. Hojii isaanii gara kanatti naannessaniitoo haguuggii afaaniitii fi funyaanii kana oomishaa jiru waan ta'eef gara biiroo barnootaatiin bitamee tokko gadi bu'aa jiru. Garuu hojiirra oolmaasaa hordofuu qabna waan ta'eef nus raabsaan isaa maal fakkaata? Akkamitti fudhatu? Akkamitti dafeetu ijoollee bira ga'a? Bakka buusuu hoggaa barbaachisu immoo akkamitti bakka bu'aa fi ka jedhu san jala jalaa qindoominaan kan hojjennu ta'a jechaadha. Leenjii kennuu faana wal qabate mataariiti. Gahee seektara fayyaa keessaa tokko akkuma duratti kaa ture leenjii kennuudha. Leenjii kennuu jechuun sirna itti fayyadama meeshaalee kanaa maal ta'uu qabaa ka jedhu. Isa qofa odoo hin ta'in namni tokko mallattoo oo qabaate eessatti tajaajila argachuu danda'a. Namaan biraatis akka hin faalle akkamitti of eeggannoon godhamuu qabaa ka jedhu hojjettoonni seektara fayyaa keessattuu buufataalee fayyaa keessa hojjetan hojjettoonni ekstenshinii fayyaa gama kanaan leenjii fudhataniitoo mana barnootaa keessatti amma hojjettoonni ekstenshinii fayyaatii fi hojjettoonni narsoonni xeenaa makoonni maal ka jennu kana qofa odoo hin ta'in gareen yookaan koreen fayyaa hin dhaabbata. Koree fayyaa kana abbummaadhaan kan hoogganan barsiisota. Maaliif ofii keenya amma ogeessonni fayyaa deemanii toora sanitti deeggarsa kennuudhaaf humni nu qabnu aga tokko nu daangessuu danda'a waan ta'eef torbeetti waan akkasii gochuun hin danda'ama garuu guyyaa guyyaatti waan hojjetamuu qabu san barsiisota keessaa namoonni lama ka filataman fookaal parsanii yookaan itti gaafatamtoota damee fayyaa ta'anii achi keessatti ni ramadamu jechaadha. Dabalataan immoo barattoota qaxalee ta'an keessaa filachuudhaan isaan leenjisuudhaan amma safaruu ho'ina qaamaa kana wal qabate meeshichi ofiisaatii diijitaal teermoomeetiriidha. Diijitaal jechuun lakkoofsa ofiisaatii agarsiisa. Homaa dubbisuudhaafis nama rakkisu garuu daangaan ho'ina qaama nama tokko fayyaadha ka jedhamuu fi rakkoo keessa ka gale maalii ka jedhu ijoollee barsiisuun hin barbaachisa jechaadha. Rakkoon sun hoggaa mul'atu garamitti gabaasu seektarri fayyaa akkamitti nama shakkame san dhufee saamuda isaa fudhatee qoratee bu'aa qorannoo isaa erga beekee booda tajaajila kennaa ka jedhu san isarratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Dabalataan kaasuu kanan barbaadu supervizhiniin manneen barnootaa gama seektara fayyaatiin jiraachuu qaba. Manni barnootaa haa banamu waan jedhameef hin banamu amma. Ulaagaawwan duratti Dooktar Tolaan kaasaa ture san lafarra jirumoo hin jiranii ka jedhu koreen gaditti dhaabbatu san keessattuu gandarrattii fi mana barnoota irratti ka dhaabbatu sun qabatamaan qorannoo godhee geggeessee koreedhaan ta'anii waliigalaniiti manni barnootaa haa banamuu ka jedhu kan waliigalamu malee asitti biiroo irratti waan waliigalleef gaditti haaluma saniin hin banamu jechaadha. Haa banamuu qofa odoo hin ta'in manni barnootaa banamee rakkoon nu qunname cufamuus danda'a. Haa cufamuus ka jedhu san immoo murteen darbuu ka danda'u koreedhumti kun ragaalee gadi guuru san xinxalee ol dabarsa. Yoo tariitii akka bifa weeraraan namni baay'een qabame deebi'ee cufamuu danda'a jechuudha iddoo adda addaatti. Sirriidha. Gadi ragaan ol darbuu qaba. Faana dha'iinsa ka jennu hin jira yeroo yeroodhaan guyyaa guyyaadhaan kan nuyi guurra jechaadha. Akka biiroo fayyaatitti gandarraa kaasee amma biirootitti ragaan sun xinxalamee hin dhufa. Fakkeenyaaf magaala buraayyuutti saaxilamaa jira taanan magaala buraayyuu haala addaatiin tarkaanfii fudhachuu yookaan baadiyyaa keessa mana barnootaa tokkotu rakkoo qunnamaa jira taanan achitti tarkaanfii fudhachuun barbaachisa malee haala waliigalaatiin akkanaa ta'u jechuun hin danda'amu jechaadha. Murteen kan darbu sadarkaa gadiititti koree fayyaa fi koree barnootaa nageenyaa caasaa bulchiinsaa waliin ta'anii kan dabarsan san akka ta'e kaasuu barbaada. Galatooma kabajamtoota hordoftoota OBN kan isin hordofaa jirtan tamsaasa kallattii televezyiinii fi raadiyoo OBN'n dhimma banamuu manneen barnootaa fi of eeggannoo dhibee koovidiin wal qabsiisnee hooggantoota biiroo wajjin adeemsisaa jirrudha. Mee Dooktar Tolagaa sila tuttuquu yaaltaniittu akkaataa pirootokoolii koovid kanaan adeemsa kamiin mee manneen barnootaa banuudhaa fi biiroon barnoota Oromiyaa qophaa'aa jira. Gaarii. Yoon banama kan jedhu. Tokkoffaa adeemsi isaa pirootokool kan jennu daree tokko keessatti barataa 25 qofatu barachuu qaba. Barataan 25 kuni barachuu kan qabu barataan tokko meetira iskuweerii 3 keessatti dhootaa'e jechuun fakkeenyaaf daree 8 daree bal'aa tokko keessatti
ijoollee 25 ta'uu qabu. Yoo dareen sun xiqqaa ta'e lakkoofsi ijoollee 10 illee ta'uu danda'u jechaadha. Kun mana barumsa dhuunfaattis ni hojjeta, mana barumsa mootummaattis ni hojjeta. Barataan tokko immoo teessoo tokkorra qofa taa'uu qaba. Teessoo tokkorra barataa lama teessisuun hin danda'amu. Kanaaf barataa xiqqeessuun lakkoofsa barataa xiqqeessuun waan duraati jechaadha, waan barbaachisaa ta'etu isa tokko. Inni lamaffaan barataa haa ta'uu, barsiisaa haa ta'uu, hojjetaa mana barumsaa keessa jiru haa ta'uu, maaskii argachuun dirqama ta'a. Umurii tarii Umriin kutaa tokkorraa kaasee ijoolleen jiran hunduu maaskii godhatu. Daa'imman kutaa tokkorraa ka'ee hamma kutaa 12 ijoolleen jiran hunduu maaskii kana godhachuun dirqama. Maaskii kana immoo akkaataa umrii ijoolleetiin maaskii kana kan dhiyeessu nuyi jechaadha. Nuti maaskii kana qopheessinee manni barumsaa banamuun dura maaskii kana kan raabsinu ta'a. Inni sadaffaan bishaan jiraachuu qaba mana barumsaa keessa. Yoo bishaan kun kan hin jiraanne ta'e manni barumsaa sun bakkee bishaan hin jirre yoo ta'e maatiin barataa bishaan kennuufii qaba. Barataan laastikitti bishaan mana waan bishaan argatu san harkatti qabatee dhugaatiifis hin ta'a harka dhiqachuufis hin ta'a jechaadha. Isa bishaan san qabatanii deemuun barbaachisaa ta'a. Inni kan biraa immoo manni barumsaa sun torbanitti al tokko qulqullaa'uu qaba. Saamunaan bishaanaa yookiin immoo barakiinaa kan jennu kun hin jira. Inni sun hammam bishaanii walitti makamee manni akka qulqullaa'uu qabu manneen barnootaatii fi pirootikoolis waan ergamee isaa waan beekaniif manni suni qulqullaa'uu qaba jechaadha. Inni kan biraa ijoolleen kutaa mana dubbisaa keessa yoo galan dubbisuu yoo galan laboraatoorii keessatti immoo yoo waan tokko tokko hojjetanii tuttuqqarraa akkamitti akka bilisa ta'uu danda'an of eeggannoon akka godhamu hubannoon tokko tokko mana barumsaa keessatti ijoolleef kan kennamu ta'a. Wantiin kunniin waan murteessaadha jechaadha. Karaa biraatiin immoo barataan hunduu mana barumsaa yoo seenan OI isaanii safaramee gala. Akkuma Dr. Mangistuun duratti kaase OI kuni wanti tokko tokko mul'atu ta'a. Nu garuu at least waan mul'atuu danda'u isaan OA ijoollee safaramee wanni ittiin safaramu OA ittiin safarru kun mana barumsaa akka qaqqabu ta'a. Mana barumsaa hundaafuu karaa ministeera barumsaatiin akka raabsamu waadaan nu galamee jira. Maaskii kanas isaantu qopheessaa. Kanaaf isa kana qaqqabsiisnee mana barumsaa ijoollee keessaa namoonni akka duratti inni kaasetti ijoolleen safaramanii galu. Namni achi keessaa rakkoon isaa ol ka'e yoo jiraate isaa kan nama fayyaa qabu tokko ol yoo ta'e ijoolleen sun iddoo tursiisaa akka turan akkasumas immoo yaalii haala argatan caasaa gandaa aanaa godinaa wajjin ganama kana malee waan gooneef haala sanaan ijoolleen sun gargaarsa hojjetaa haa ta'u ijoollee haa ta'u haalli itti argatan ta'a jechaadha. Karaa biraatiin guyyaan barnootaa guyyaa torbanitti guyyaa 6 akka ta'u sababiin isaa guyyaan kun achi siqaa waan jiruuf ijoolleen sanbata duraa dabalatanii haalli itti barachuu danda'an hin jiraata. Barnoota kanas immoo kochoon baratu. Hunda isaatii miti. Hundi isaa odoon taane kan kochoon baratu bakka barataan bakkeen kochoon hin barannes jiraachuu danda'a bakkee lakkoofsi barataa xiqqaa ta'etti. Bakkee barataan immoo baay'ee guddaa ta'etti barattoonni kun kochoon baratu. Kochoo tokkoo fi tokko jidduu garaagarummaa sa'aatii tokko jiraata akka ijoollee walirraa fagaatan. Mana barumsaa barataan daran guddaa ta'an keessatti kochoo tokko keessatti barataan 1,000 caaluun irra hin eegamu jechaadha. 1,000 caaluun irra hin jiraatu kana waan bal'aa manneen barnootaatiif caasaa barnootaatiif waan ergineef bifa kanaan deemama. Akkas ta'ee barnootni yoo banamaa kan jedhu san kaasuun baay'ee barbaachisaadha. Akka duratti Dr. Mangistuun kaasetti manni barumsaa gaafa kana banama kan jedhu kan murteessu haala qabatama mana barumsaa jiru. Haa ta'uuti nuti amma akkaataan boca waliigalaa kan keenya hin jira. Bocni waliigalaa sun maali? Marsaan duraa barataan mana barumsaa galuu qabu onkololeessa 15. Onkololeessa 15 of course sanbatarra ta'a 16. Onkololeessa 16 marsaan duraa barattoonni mana barumsaa hin dhufu jennetti ilmaamna. Wanni amma jennu kun lafarratti guutame. Maaskiin jiraatee jennaan. Barataan daree 25 kun taa'ee jiraannan. Bishaan manaa fidatee yookiin mana barumsaa jiraatee jennaan. Haalli mana barumsaa sun mijataa taanaan marsaa duraa hin galu jennee kan nuti eegnu onkololeessa 16 barataa kutaa 8 hunda barataa kutaa 12 hunda barataa aanaa fi aanaa gadi jiran. Barattoonni kuni waliigalli isaanii gara miliyoona 9.3 ta'uu barattoonni kun hin galuu jechaadha. Ammas kana yoo jennu barataan kutaa 8 2 qabna
barataa kutaa 12 qabna. Kana jechuun maali? Barataa kutaa 8 kan barana maatirikii fudhatanii fi kutaa 7 gara 8 kan galanii jiraatu. Ministirii. Ammas kutaa 12 yoo fudhannee barataan barana maatirikii fudhatanii jiru kutaa 11 gara 12 kan galanii jiru. Barattoonni kun lama yoo ta'an rakkoon barsiisaa daree waan qunnamuuf barattoonni barana qormaata fudhatan kan kutaa 8-12 ni galu kuuwwan eega isaan jalaa ba'anii booda galuu jechaadha. Marsaa lammaffaa kan jennu immoo magaalota sadarkaa godinaatti ilaalaman. Magaalota gara 16tu jiru. Magaalota sadarkaa godinaatti ilaalamu waliigala 16 doon ta'an 19 qabna. Magaalota 19 kan kallattiin Oromiyaaf yaaman magaalota gara 19tu jiru. Oromiyaa keessa jechaadha. Isaan 19 kana keessaa kan amma galuu danda'anii magaalota gara 12 ta'u. Marsaa lammaffaa keessatti isaan kan galan ta'u. Isaan kun immoo yeroo galan onkololeessa 30. Onkololeessa 30tti ijoolleen isaanii kan galanii muuxannoo marsaa tokkoffaarratti arganne kana laallee jechaadha. Isaan kunis yoo barnootatti galuu ta'an waan duratti jenne san dura laalaniiti. Kun kan waan sii kaasu boca waliigalaati malee waan kana kan murteessu akkuma duratti Dr. Mangistuun jedhee koreen sadarkaan dhaabbate kun waan duratti jedhe san laalanii banuu jechaadha. Inni dhumaa kan galanii magaalota Finfinnee marsanii jiran. Akkuma beekamu magaalonni Finfinnee marsanii jiran kuni Finfinneen hunda caalaa bakkee dhibeen Koovidii kun itti babal'ate. Kanaaf magaalota kana sadaasa 15tti achi siqsinee jirra. Isaan kunis tokko Bishooftuudha. Bishooftuun magaala Koovidiin daran itti babal'ataa jiru keessaa tokko Dukam akkasii lammaffaa sadaffaan Galaanii afuraffaan Laga Xaafoodha shanaffaan Sabbataa ja'affaan Sulultaadha torbaffaan Laga Xaafoodha. Magaalonni kuni marsaa sadaffaa keessatti sadaasa 15 akka galan ta'a. Haa ta'uti ijoolleen kutaa 8-9 barana qormaata fudhatan kan magaalota kana kan hunduu dura galuu jechaadha. Akka jalqabaa sanitti galu maaliif ijoolleen kuni guyyaa 45 tuutoriyaaliin kennamuufii qaba. Qormaatatti deemu almost ji'a 7-8 barnootarraa fagaatanii jiru. Ijoolleen kun dursanii galaniiti of eeggannoo kanaan deemu. Egaa kana kan murteessu kun boca waliigalaa keenya malee koree waan kana ijoolleen mana barumsa dhufuun dura wanni kun qophaa'ee jira wanti of eeggannoo kun kan jedhu sun laalameeti bifa kanaan akkatti deemu kan ilaalaa jirru jechaadha. Tole kanaan ol qabatee egaa yeroo dhibeen kun jiru akka biiroo barnoota Oromiyaatti muuxannoon gaarii ture teeknooloojiitti fayyadamuudhaan televezyiinii fi pilaazmaadhaanis barnoonni kennamaa ture. Mee gama kanaan waan jiru kana wal biratti itti fufsiisuudhaa fi qophii qabaama biiroon barnoota Oromiyaa. Dhugaa dubbachuu fi biiroon barnootaa baay'ee ifaaje. Ijoolleen gara mana barumsaatti yoo deemanii barumsa kana gaggabaabsanii teelegiraamiin erguun televezyiinii tamsaasuun karaa kallattii OBN'n akkasumas immoo kan ministeerri barumsaa tamsaasu karaa sanaan tamsaasuun reediyoon tamsaasuun yaalamee jira. Haa ta'u malee sababa hanqina ijoolleen aksasii waan akkanaa baay'ee hin qaban. Ijoolleen waan kanarratti fayyadamuu danda'anii ijoollee magaalaa gurguddoo keessatti jiran waan ta'eefi ijoollee waan kanarraa fayyadame jennee baay'ee hin amannu. Ijoolleen keenya baay'een isaanii baadiyyaa keessa jiru. Televezyiiniin arganii, intarneetiin qabanii, bakka bakkatti raadiyoos hin qabanii. Nu haa ifaanyu waan san gochuu haa yaallu malee ijoolleen waan san hin arganne. Kanaaf kana waan beeknuuf nuyi barattoonni keenya amma gara mana barumsaatti gaafa